Hojjenna jenneeti, garuu injifannoon sun cululleedhaan nurkaa fudhatame. Cululleen sun immoo fudhattee Arat Kiiloo ittiin seente, culullee san harkaa deebisee qeerroon akka fudhatu abdiin qabaa jechuudha. Jarri kuni Koloneel Abiy Ahmed faa galata hin qabanii. Kursii isaanii jalatti qabaa kan ture Jawaar Mahammad hundi keessanuu hin beektu. Jawaar Mahammad har'a mana hidhaa keessatti dararaa jiru. Sababni jara isaan dararaniif waan biraa miti. Jawaar Mahammad aangoo hin barbaadu. Ani kanaaf immoo ragaa isaa tokko Jawaar Mahammadii ati mee qeerroo kana walitti gurmeessi yookiin siyaasa tokko seeniti waa hojjedhu jennaan, lakki, jedhee kan hin barbaadu. Gaafa galfanni qeerroon natti kenne galma geessee an deebi'een barsiisaa ta'uun barbaada jedhe malee takkaa kursii Abiyyi Ahmed faan barbaanne, kursii nafxanyaa barbaadee hin beeku. Inaaffaadhaani kanarraa inaaffaa nafxanyootaa Oromoon attamitti qaroo tokko godhata kan jedhuuni Hacaaluu Hundeessaa ajjeesanii Jawaar Mahammad faa, Baqqalaa Garbaa, Dooktar Shuggut Galat faa, akkasumas hooggantoota ABO'tiif KFO kan isaan hidhaa jiranii dararaa kan jiran. Egaa yeroo ammaa kana kanarraa ka'uudhaan qeerroon akkuma argaa jirtanii qabsootti jira, qabsoo finiinsatti jiru. Kan nuti warri biyya alaa jirru kun goonu wanni guddaan qabsoo qeerroon adeemsisaa jiru kana tokkummaadhaan dhaabbachuudha. Qeerroo wajjin yeroo biyya teenyee walgahii goggoonu maal nuun jedhu isinitti fakkaata? Wanti guddaan dhaabbileen Oromoo otoo tokko nuu ta'anii qabsoo biraatii isaan hin barbaannu, barcuma guddaa tokko keenyifi wal bira taa'anii tokkummaadhaan yoo isaan argine nugaa qabsoodhaaf nuti jirraa jedhu. Lammata, uummanni keenya biyya alaa jiru kuni waa lama sadii dubbachuutti gamtaadhaan ka'ee yoo inni nu maddii dhaabbatee haamilee keenya nuu ta'e, sagalee keenya biyya alaatii nu ta'e, nuyiif kun lamaan waa guddaadha jedhanii. Egaa warra biyya alaatti kan hin dhaamu tokkummaadhaan waan dandeessaniin akkuma ammaa kana qeerroon dhugaadhumatti isinitti boonaa jira. Anuu yeroon biyya jiru yeroo kanatti wajjiniin guyyaa guyyaadhaan dhaabattanii tokkummaa keessan agarsiiftanii hedduu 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 isinitti boonnaa, ammas tokkummaan keenya itti hafuufun jedha. Gara biraatiin jarana silaa biyya keenya Oromiyaa hundi keenya jaalannu, Itoophiyaallee boodatti jedhanii warra si nu jedhan kuni, Oromiyaatti gallee biyya keenya jennee darsa keenya xaxannee galleetti turree maatii suuta suuta gara fayyaatti deebifna jennee, garuu biyya sana keessa Oromoon jiraachuu akka hin dandeenye, haala sirna amma jiru kanaan sirna nafxanyaatiin Oromoon tokko jiraachuu akka hin dandeenye baruutu nurra jira. Ani mootummaa amma tokko argeera, garuu isaan kaan seenaa isaanii kan hin dhagayeef kan hin dubbiserraa amma ammaatti kan hin hubadhe biyya Itoophiyaa sana keessatti mootummaan hamaan akkasii akka hin jirre, mootummaan kun immoo Oromoo balleessuu, xiqqeessuu, akkuma immoo sila isin jettanii yoo itti tolee biyyaa baasuudha kan inni kutatee ka'e. Miidiyaan yeroon ji'a tokkoo fi hojii dhaala nu godhan.